Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee, akkam jirtu? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii, baga nagaa jiraattanii. Har'a hiriyaa ta'e takka irratti prank jechuu eeda isin waan irraa hojjatte jechuudha. Isin waan irraa hojjatteef harka kiyyarraa kafalachuu eeda. Na faana tura. Waalaikum salaam. Akkam, nagaa jirta? Nagaa, alhamdulillah. Nagaa kiyya, baga nagaa jiraatte. Faruu baraan hin beeku jeen. Ani hin beeku, eedammooyyuu mucayyoon waan hojjedhu naan jettee jennaan hin loleeni beekte. Loleeni jennaaniin sana booda bakka ati namichiif namitti hin dhaga'anii. Ati bakka asin teettu si galchinaa naan jedhanii tikeettii naa muraniitiin dhufani. Dhugaa kun kaleessa Fariida kitaaba bira dhaqa jedhee ture, kitaaba illee hin dhufa jedhee ture beektaa? Amma birallee siin finnu, eenyu illee naasofsiftu naan jedhanii bakka na biraa lixani. Amma shabakaalee narraa cufaniiran bakka. Dhugaan jedhan sobaar seete, bakka galuu eeda bakka nagaatti. Prankiidhaan dhufte akkam ta'an? Prankii maali? An prankii duraan si warra hojjedha. An hojjedhee beekaas lan. Nama aarsita atiif kitaaba illee bakka nagaatti achi. An nagaatti siin jechuuf sii bilbile. Ni wallahi dhugaa. Hay. Nan amantuu isaa, nan amantuu ati. Akkamitti biyya mana lubbuu. Maalitti beeka? Hin beeku ka ani aniyyuu eda kitaabeedhaan hin dhufa jedhee tureemi. Amma hin deemne, hin deemne. Akkamiin deema? Si galchina naan jedhanii jiran, bakka na galchuuf ta'anii amma meeshaa kee walitti qabadhu naan jedhanii biraatii deeman. Shaantaa bitatteere? Shaantaa isaa fuudhee bitaadha feestaalii. Kolfee jirtaan? Prankii. Prankii nama dalagaa jira. Saree biyya prankii sun illee bareeda. Argaate deemnu. Ani maaliif beekara sii kakachuu didee deebisaniifi. Amma ishii maal jettare? Kunoo sagalee qabneerra waa jedhi. Silaa hunuu harka fashaleessite. An hojjedhee hin beeku yaa kibaqaachoo. Kootu kootu, bakka sagalee kee postiin godha, kootuuti rahmaadhaan hojii kee sirra baree jira jedhiini. Bareeda bareeda gootee jedhin, prankii irratti hojjechuudhaan haasaadan hin jiru kan jiru nama bareedaadha. Laala lakki, osoo ani kolfa qabachuu danda'e immoo inuma sirratti hojjedhe lafuun ga'a. Bakka dhageetti. Mana asirratti hojjetan adeemsatu. Ati maali akka na boochisuu keettee miti? Bakka. Wayyoo, wallaahi boo'uu ga'e gaafa san immoo ishii. Bakka nagaatti. Argaate, bakka nagaatti ishii. Si jaaladha lubbuu, dhiifama garuu.